Har'i guyyaa ayyaana yaadannoo wareegamaa qulqulluu Daaqoon Isxifaanosidha. Akkasumas guyyaa ayyaana yaadannoo qulqulluu Abbaa Gariimaadha. Eebbisaaniif araarsummaan isaanii hunduma keenya irra olee kan bulee ta'u hanga bara baraatti. Aameen. Maqaa Abbaa, maqaa Ilmaa, maqaa Hafuura Qulqulluu, Waaqa tokko. Aameen. Gaafa guyyaa 17. Har'i guyyaa ayyaana yaadannoo wareegamaa qulqulluu Daaqoon Isxifaanosidha. Akkasumas guyyaa ayyaana yaadannoo qulqulluu Abbaa Gariimaadha. Eebbisaaniif araarsummaan isaanii hunduma keenya irra olee kan bulee ta'u hanga bara baraatti. Aameen. Wareegamaa qulqulluu Daaqoon Isxifaanos. Wareegamaa qulqulluu Isxifaanos kan dhalate Yerusaalem iddoo Haanuus jedhamtuttidha. Abbaan isaa Simoon, haati isaa immoo Haannaa jedhamti. Seera Ooriitis Gamaaliyaal irraa nama barate ture. Isxifaanos hangafa diyaaqonootaati. Diyaaqonota jalqabaa maaddii uummataaf ta'uu akka qindeessaniif muudaman torban keessaa isa tokkodha. Barumsa wangeelaatiinis ni tajaajila ture. Ajaa'iba garaa garaas ni raawwata ture. Isxifaanos akka kakuu haaraatti wareegamaa isa jalqabaadha. Hojii gaarii inni hojjetuun yuudonni itti naafanii sobaan himatamee shangoo yuudotaa duratti duuti itti murtaa'uun dhagaa reebamee akka du'u ta'e. Yommuu hubatanii ilaalan warra shangoo duratti fuulli isaa akka fuula ergamaa fakkaata ture. Hojii dogoggoota boqonnaa 6 lakkoofsa 15. Yommuu ajjeesuuf itti murtaa'ettis ija isaa karaa samiitti ol kaasee yommuu ilaalu samiin banamee gooftaan keenya Yesus Kiristoos mirga abbaa isaa dhaabatee arge. Kadhannaa yaa gooftaa lubbuu koo simadhu jedhuun Waaqayyotti waawwataa ture. Namoota isa ajjeesaa turaniif garuu yaa gooftaa wanta raawwatan hin beekaniitii cubbuu isaanii kanas itti lakkaa'iin jedhee Waaqa kadhataafii ture. Yommuu inni isaanii kadhatu isaan garuu isa reebanii ajjeesanii ni boqotes. Wanti nama ajaa'ibu yeroo sanatti Saa'ol yookiin booda Phaawulos kan jedhame namoota isa ajjeesan keessaa isa tokko ture. Osoo waamamee duuka bu'aan ta'in dura kanneen isa ajjeesan keessaa isa tokko ture. Hojii duuka bu'ootaa boqonnaa 7 guutummaatti dubbisa. Nama umurii waggaa 30 ta'ee bara araaraa 35 wareegamaa jalqabaa ta'e. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Waaqayyo kadhannaa qulqullicha kanaatiin nutti haa araaramu. Sugni wareegamichaas nu waliin haa ta'u hanga bara baraatti. Aameen. Tokkos har'i guyyaa ayyaana yaadannoo qulqulluu Abbaa Gariimaadha. Abbaa Gariimaan dhalootaan Room yoo ta'an maqaan isaanii kan duraa Yisaaq jedhama. Abbaan isaaniis mootii Room Sofooniyaas jedhamudha. Ijoollummaadhaan barumsa afuuraawaa baratanii boodas abbaan isaanii erga boqotanii booda isa bakka bu'uun waggaa 7 uummata bulchaniiru. Kana booda abbaa Pheenxeleyoon mootummaan lafarratti ni badaa ni darbasii. Kanaaf osoo hin turiin gara kiyyatti kottu jedhanii itti erganii. Kanaan guyyaa tokkotti gara Aksum gargaarsa ergamaa Waaqayyoon gahaniiru. Erga manoksummaa fudhatanii boodas hanga foon isaanii dhumutti kadhannaan baay'isu turanii. Guyyaa tokko abboota waliin waan nyaatan monoksootaan addaan fudhatanii osoo karaa deemanii lubootni muddamanii dhufanii, maaloo kan isiniif danda'amu namni tokko nu hir'ataati qiddaasee waliin seenna jedhaniin. Yommuu kana isaan nyaata harkatti qabatan sana osoo hin nyaatiin gurunfatanii qabatanii waan turaniif tole jedhanii sirna galatoo raawwatanii. Namoonni waliin turan garuu nyaata addaan qoqqooddatan sana akkuma isaanii waan nyaate sirna qiddaasee sana raawwate itti fakkaate dhaqanii Abbaa Pheenxeleyoonitti himanii. Abbaa Pheenxeleyoon nahanii, egaa isatu kana godhe taanaan akka hin qaanofne mee achi hiiqaa jedheen namootaani. Yeroo kana Abbaa Gariimaan maal nama qofaree muktis dhagaanis achi hiiqan jennaan mukaaf dhagaan bakka jiranii ka'anii tarkaanfii 3 irraa fagaataniiru. Ajaa'iba kana yommuu argan Abbaa Pheenxeleyoon, ilma koo Gariimaa na ajaa'ibsiifteetta jedhaniin giiziidhaan Gariimaa jechuun maqaa isaanii moggaasaniifi. Maqaan isaaniis kanumaan waamamee hafe, dinqisiisaa jechuudha. Monoksoonni waliin turan sunis balleessine jedhanii dhiifama gaafatanii. Abuna Gariimaan
madaraa galanii waggaa 23 soomaa fi kadhannaan jiraatanii gooftaanis kennaa ajaa'ibaa raawwachuu isaan gonfachiiseera. Guyyaa tokkotti qotanii qamadii facaasanii guddisanii qurbaanaaf akka dhaqqabus taasisaniiru. Kan irraa hafes yommuu daakan daakuu qunnaa 77 hafeeraafi ajaa'iba isaan dalagan keessaa immoo dhagaa irratti muka wayinii biqilchanii guddisaniiru. Kana boodas waxabajjii 17 sagalaa ifaatiin dhokataniiru. Gadaamiin isaan hundeessan madaraa jedhamti. Galanni waaqayyoof haa ta'u. Kadhannaa qulqullichaatiin waaqayyo nutti haa araaramu. Sabni abbaa keenyaas nu waliin haa ta'u hanga bara baraatti. Aamiin. Galanni waaqayyoof haadha isaa dubroo Maariyaamiif ulfaata fannoo isaatiif hanga bara baraatti haa ta'u. Aamiin. Jaalalli Kiristoos laphee keerra jira argachuuf amantee gonfoo bara bara dhagaadhaan naamtee yemmuu wareegamtee yaa waaqayyoo dhiisii. Jabina amantii kee waa'ee kiristoosiif dhagaan naamu kee Istifaanoos hanga fadaa bareegama jalqabaa dhugaa jabina amantii kee waa'ee kiristoosiif dhagaan naamu kee Istifaanoos hanga fadaa bareegama jalqabaa dhugaa baabuutaa. Maria Mere Abessarat Wendy Lijim Tewel Janashi Anat.